Harka fuuni akkam jirtu hordoftoota qophii televezyiinii waldaa qulqullootaa sagantaa afaan Oromoo kuni qophii galaa sanbataa keenya amma immoo yeroo keessummaa sanbataa itti isiniif dhiyeessinudha. Dhugumaan akkuma torban waadaa isiniif galle har'as keessummaa tokko isiniif qabannee dhiyaannee jirra. Egaa keessummaan keenya har'aa tajaajila waldaa qulqullootaa akkasumas tajaajila hafuurawaatiin mana kiristaanaa kan tajaajilan bara 1985 mana barnoota sanbataa Fiichee Dabra Salaam Qulqulluu Gabri'eel erga hundaa'ee waggaa lama waggaa sadii booddee tajaajilatti makamanii haga har'aas tajaajila hafuurawaa kanaan kan mana kiristaanaa tajaajilaa jiranidha. Hojii addunyaawaa isaaniitiin immoo bulchiinsa lafaa godina Shawaa Kaabaa magaalaa Fiicheetti kan hojii mootummaatiin hojjechaa jiran hawaasa isaanii haqummaadhaan dhugumaan abbaa tajaajilanidha. Egaa keessummaan keenya har'aa dhalootaa fi guddinni isaanis godina Shawaa Kaabaa kana aanaa Darraatti kan dhalatanidha. Hamma yeroo kanatti abbaa ijoollee afurii ilmoo isaanis kan ijaan argan waggaa 26 kan gaa'ilaan jiraatanidha. Egaa abbaa kana wajjin turtii taasifna. Jireenya isaaniirraa dhugumaan waa xinnoos taatu hubannoo yookaan faayidaa irraa argan nu faana turaa isaan wajjin turtii kan taasifnu ta'a. Hamma xumura qophii keenyaatti nu faana turaan affeerraa keenya isa baratamedha. Nu faana turaa. Egaa hordoftoota keenya akkuma jalqabe isiniif kaasuuf yaalle seenaa keessummaa keenyarraa isiniif tuttuquu yaallee jirra. Keessummaan keenyarraa obbo Balaa Zannaba jedhamu. Isaan wajjin turtii taasifna. Dhugumaan jireenya isaaniirraa guddaa barattu. Obbo Balaa baga nagaan dhuftan. Isinis baga gara biyya keenyatti baga nagaan dhuftan. Egaa hordoftoota keenya turtiin nuti obbo Balaa wajjin taasifnu kunoo amma eegalamtee jirti. Hamma xumura qophii keenyaatti nu faana turraan dhugumaan jireenya isaaniirraa waa hedduu barattan. Affeerraa keenya dhugumaan nu faana turaa. Tolee obbo Balaa mee bara 1985tti isin adeebisu waggoota 25 yookaan 27 baroota kana duubatti deebinee yeroo manni barnoota sanbataa Dabra Salaam Qulqulluu Gabri'eel hundeeffamee waggaa lama yookaan waggaa sadii erga ta'ee booddee isin gara tajaajila kanaatti makamtanii jirtan. Tajaajilli yeroo sanii maal fakkaata? Akkamiin gara tajaajila kanaatti galtan hoo? Mee bara san nu yaadachiisaa. Yeroo san miseensonni mana barumsaa sanbataa baay'ee xiqqaa turani. Garuu tajaajiluudhaaf fedhiin ijoolleen qaban baay'ee gaarii ture. Anis akka carraati garuma mana kiristaanaa kana yeroo dhufu ijoolleen achitti yeroo tajaajilan laalee tanan tajaajilli maal faadhaa asitti kan kennamu jedhee tanan hin gaafadhe. Asitti ijoollee dargaggoota qofa otoo hin ta'in namoota guddoodhaafis sarraatanya guba'ee kan jedhamu waan jiruuf isinis achitti hirmaachuu dandeechanii nuun jedhan. San boodaanis gaafa roobii fi qidaameedha sagantaan kun kan gaggeeffamu. San booda guyyuma kana deemee tanan achumatti makame jechuudha. Akka sagantaa sarraatanya guba'ee kan jedhamu jechuudha. Isaan yeroo muraasa turreet booda innis hafeet mana barumsaa sanbataatti ijoollee wajjin walitti makamneet achumatti tajaajiluu itti fufne jechuudha. Sarraatanya maabar kan jedhamu sun hin hafe jechuudha. Achumatti waliin taaneet gara tajaajilaatti seenne yeroodhaaf garuu calqabbiidhaaf isumaan calqabee jechuudha. Amma immoo waldaa qulqullootaa keessa tajaajila akka taatan beeka. Sabakaa guba'ee irrattis hirmaannaa tajaajila hafuurawaa irra jirtan. Dhugumaan mee tajaajilli bara kanaa hoo maal fakkaata? Akkamiin tajaajilaa jirtan? Gaheen tajaajila keessanii hoo maal fa'i? Mee kan ammoo akaafnu. Tajaajilli amma jiru akka duraaniiti baay'ee ho'aadha jedhee tanan wanni kaasuun qabu. Waan duraanii haalli jirus baay'ee mijaa'aa ture. Fakkeenyaaf hojjetaa mootummaadhaaf ganama sa'aatii 2 seenneet galgala sa'aatii 10tti hojiin kan raawwatu yeroo dargee jechuudha. Boodarrattis akkasumatti gaarii ture. Tajaajiluudhaaf yeroo qabna jechuudha. Sa'aatii booda waajjira yeroo baanu asii dhufuudhaafis mana barumsaa sanbataa dhufuudhaafis sabakaa guba'ee deemuudhaafis yeroon gaarii ture jechuudha. Naan biraa kan yeroo keenya nu jalaa fudhatu
hojiin hawaasummaas haa ta'u hojii siyaasaa kan kana kan fakkaatu baay'ee kan nu rakkisu hin turre. Kanaaf haala gaariitiin tajaajiluudhaaf wanni nu rakkisu hin jiru. Inni ispeeshaalii immoo kan kaasnu abbaa warqina kan jedhamne abbaa qabnaayyuu isaan immoo baay'ee akka fakkeenyaa guddaatti kan laallu isaan wajjin tajaajilli gaarii kan hojjechaa turre nu qindeessanii nu gorsanii kanaaf tajaajilli yeroo sanii akka addaatti fudhachuu dandeenya. Amma garuu akkasitti bifa gaariitiin jechuun xinnoo ishii nama rakkisaa. Anyhow yaa'u hojiin tajaajilli yeroo san calqabame hanga ammaatti yaa'u gaariidhaan darbee darbees ta'u tajaajilaa jirra jechuudha. Baroota kana guutuu tajaajilaan turuun dhugumaan dadhabbii qabaachuu baateetii miti yookaan wanti hundi nuuf milkaa'ee nuuf sisirrateetii miti. Dadhabbii kam keessayyuu waggoota kana hunda tajaajila irra jiraachuun keessan dhugumaan isin galateeffachiisa. Namoota hedduufis kunoo fakkeenya taatu jennee taphne. Guddaa galatoomaa. Egaa dhugumaan xinnaan guddaan eebbisu nuti garuu kana achis Waaqayyo hamma xumura bara keessanitti tajaajila kanarraa adda isin hin baasin isin jechuu barbaanna. Mee gara gaafii keenyatti aanutti haa dabarru. Maalan dhagahee obbo Balay tajaajilaa furaasaa ta'uu bakka hojii mootummaa keessanitti iddoodhuma kamittuu beellamamtanii yeroo barfachuun isiniif hin ta'u. Maali sababni isaa? Maaf barfachuu dadhabdan? Eessaa dhufe dhugumaan yeroo barfachuu dhabuun kun? Maddi isaa akkuma duratti sii kaasee abbaa warqinaa kan jedhamu abbaa keenya jechuudha. Isaan as mana barumsaa sanbata yeroo biraan nu dursaniiti kan dhufan addaaraashitti jechuudha. Nu dursaniiti. Yeroodhaan otoo hin ta'e nu dursaniiti. Kanaaf mana kiristaanaas haa ta'u eenyuu dura dursaniiti achitti kan argaman. Kanaaf isaanirraa kan hin baradhe. Hojii hojjechuudhaafis tajaajilaadhaafis walgahiidhaafis yoomiyyuu haa ta'u eessayyuu haa ta'u yeroo daqiiqa takkitti isaan hin dabarsan dursaniiti kan argaman. Kanaaf isaanirraa baradhee fakkeenyi kiyyaas isaanuma jechuudhaaf. Guddaa galatoomaa obbo Balay. Egaa yeroo beellama Habashaa jedhamee maqaan nu moggaafame kanatti isin garuu fakkeenya taatan yeroo kabajjan dhugumaan kiristaana tokkoof kana gochuun irraa eegama. Sababni isaas tajaajilli mana kiristaanaa hundumti isaa yeroodhaan kan qoqqoodamedha. Yeroo dabarsanii dhufanii tajaajilli mana kiristaanaa keessatti argamu hin jiru. Fakkeenyaaf tajaajila sirna qulqulleessaa fudhachuu dandeenya. Namni sanbata sirna qulqulleessaa irratti hirmaachuu barbaadu tasumallee sa'a lamatti mana kiristaanaa dhufu. Tasumallee sa'a sadiitti as gahuu hin danda'u. Sababni isaas sirni qulqulleessaa yeroo irraa eegalamee itti raawwatamuu qaba. Kanaafuu yeroo fayyadamuu manni kiristaanaa eenyuma caalallee ijoollee ishii barsiiftee jirti. Kanuma taasiftan guddaa galatoomaa. Bara 1985 yookaan 86 tajaajila hafuuraaf gara Maraabitii halam katamaa deemtanii jirtu. Mee yeroo san yaadachiisaa maaltu isin mudate obbo Balay? Maaltu ta'e? Tole achitti ijoolleen kan nu beekan waan jiraniif tajaajilaaf achitti akka deemnu akka dhufnu nu gaafatanii turani. Booda asitti kan wajjin tajaajillu yeroo isaan Diyaaqoon Yaareed kan jedhamu amma Malaaka Salaam Qasiis Yaareed jedhamanii Ameerikaa jiran. Innaa isaan wajjin kan wajjin deemne. Akka carraa ta'ee taani Marraabeetee barumsa haayiskuuliidhaaf darraa achi deemnayyuu. Awraajjaa waan tureef jechuudha. Darraan waradaa ture, Marraabeetiin immoo awraajjaa ture. Barumsaaf achi waan deemneef achitti nan beeka biyyicha jechuudha. Innaa kanaaf wajjin deemnee inni akka barsiisu ani immoo biyyicha waan hin beekuuf jechuudha. Achitti sa'aatii boodaa gara galgalaatti Awuda Miratitti yeroo barsiisnu isatu barsiisaayyuu anillee just seensaaf isaa wal barsiisuudhaaf sagantaa fudhee tanan wanuma xiqqoo barsiise. San booda edaa yeroo san baataawii maal kan jedhamu biyyaa gara biyyaatti deemanii kan barsiisan akka hin barsiisne dhameet ajajni kennamee ture. Namoonnis bakka tokkotti ajjeefamanii sana yaadadha. Kanaaf isa qabataniit warra milishoota naatti fakkaata Ihaadeeg. Isaan erga sagantaa keenya xumurre booda eessa dhuftanii jedhanii nu gaafatan. Asuma dhiyoodhaaf achii dhufne maal gochuu dhuftan? Sagantaa kana gaggeessuun akka dhawwame beektanuyyuu nu jedhan. Yaa biyyuma keenya inneeti
asitti immoo manuma kiristaanaati wannan biraa wanni haasofnes hin jiru jennaan kuni dhoomaadha si dhufuun keessanis sirrii miteedhaniit gara mana hidhaattiin fudhachuudhaaf ka'an jechuudha. Ijoolleen achumatti kan nu wajjin turan innis asuma biyya kanaa ture maatiin isaas asuma dhufanii turanii jedhan asi taanaan isa hin gadhiisnaan jedhan. Kun immoo hidhamuu qaba jedhan. Ani yeroo san wajjin dhufne hoo gadhiistan isaas gadhiisaa ana wajjin gara manatti adeemnu. Hoo hidhamees ani inni kophaasa hidhamuu irra jiraatu wajjumaan hidhamuu nurra jiraata hidhee tanan achuma gara mana hidhaatti wajjumaan deemnee achumatti bulleechuudha. Akka carraan ijoollees mana barumsaa sanbataa kan turan achumatti arganneet achumatti waliin barachaatii waliin faaruu farfachaati achumatti bullee yaa barii yaa jaarsummaadhaan maaliidhaan baay'ee wanni godhameet hiikamnee gara fiicheetti deebinee jechuudha. Yeroo ammaa kana osoo ta'ee namni tajaajila irratti rakkoon akkanaa kan yeroo isa mudatu akkamiin keessa darba yeroo obboleessa fi dabarsee kennutti innoon afaana dhufee inni gadhiifamu malee ani gadhiifamuun koo maal na fayyada jedhanii obboleessa ofiitiif hagana wareegamuun xinnaa miti. Egaa jabini kun achirraa ka'ee har'a ka'ee jira. Kana booddees Waaqayyo kana caalaa isin jabeessu. Gara gaafii koo itti aanutti darba. Egaa obbo Balaayi akkuma jalqaba hordoftoota keenyaafis ibsuuf yaalletti asuma godina Shawaa Kaabaa kana keessatti bulchiinsa lafaarraa akka hojjechaa jirtan ni beekama. Egaa waajjiricha kana namoonni beekan ni beeku. Waajjiruma kamirratti haa ta'u qormaanni xinnaan hin jiru. Keessumaayyuu namoota jireenya furaa jiraachuu barbaannuuf nu qora hojii keessa jirru. San injifatanii darbuun xinnaa mitiiti. Maal fakkaata isin biratti jireenyi hafuuraa fi hojii mootummaa keessan hamma mooleessinii simee jira? Maaltu isin mudatee akkamitti keessa dabartan? Dhugumaan namoota waajjira san keessa dalagan keessaa amantoonni Ortodoksii Tawaahidoo silaa jireenya qulqullummaa jiraachuu qabaatanis jiruuti. Isaan hoo gaafa balleessan obbo Balaayi akkamiin bira darban laata? Mee dhimma kana nu kaasaa. Yaa'u hojii irratti yaa'u rakkoon quunnamuu danda'a. Yaa'u keessumattuu amma lafa hojii wal qabateet ani bakka itti hojjedhu keessumattuu investimentii wajjin wal qabata. Abbootii qabeenyatu garaa garee keenyatti hin dhufanii kanaaf isaan keessummeessina. Iddoo adda addaatti rakkoo baay'eedhaan kan keessummeeffamaa turan asitti yeroo dhufan baay'ee isaan hin tursiisu. Wanna sirrii ta'e wanna barbaachisaa ta'e guutanii kan dhufan taanaan daqiiqa muraasaadhaan wanna hojjetamuu qabu hojjedhee tanan gaggeessa. Kanaaf namoonni tokko baay'ee isaan dinqisiisa. Maaliifii wajjin nyaatanii wajjin dhuganii waa tokkos irraa akkasitti wanni kajeelan waan jiruuf asitti daddafnee yeroo isaan gaggeessinu haala addaatiin wanni ilaalan jira. Ani immoo hojii hafuuraatiin waan mana kiristaanaa too barachaa jiru otoo waa baay'een beeku wanna kana wanni jechuudhaaf xinnoo ishee wanni sammuun kiyyaas naan hayyamu wanni akkana hin jiraata. Darbee mul'ata. Salphaatti soo hojjetteef dhugaa isaanitti fakkaatu. Namoota tokkoof deddeebi'aniit wanna baay'ee achi deemaniit boruu sa'aatii booda jedhamaniit wanni hojjetamuuf akka jiru hin beekama. Garuu ati hojii keeti kan mindatti nyaattudha. Kanaaf namticha saniif wanna guuttatee sirriitti qabatee yoo dhufe yeroo gaggeessitu dhugaatti fakkaatu namoonni tokko wanni akkasiitu jira. Tokkos wannan taane yeroo hojjetan kana maaliif goota jechuudhaaf is rakkoodha. Kun ta'uu baatee itteet just suuta itti hottimuudhaan ala namoonni tokkos fedhii kanaaf jedhaniit gara hojii kanaattis kan dhufan waan jiraniif ni rakkoodha. Ofii kiyyaaf hin hojjedhu malee kan maaliif hojjetta dheetanan akkasitti hojii jechuunis rakkoo waan ta'eef jechuudha. Kana fakkaata. Guddaa galatoomaa obbo Balaayi. Egaa hordoftoota keenya egaa turtiin har'a taasisaa jirru obbo Balaayi Zannaba wajjin. Egaa jireenya abbaa keenyarraa isinis waan baay'ee barachaa akka jirtan homaa shakkiin qabu. Gaafilee keenyan xumurre ammas gaafilee biroo dhiyeessinee fi jireenya isaanii kan nu qoodan ta'a. Isinis nu faana turraan dhimmoota kana booddee ka'anirraayis waan baay'ee barattan. Nuhis isin affeeruu keenyan irraa uffannu nu faana turaa hamma xumura qophii keenyaatti nu faana turraan dhugumaan jireenya abbaa keenyarraa waa hedduu hubattu. Nu faana turaan affeerraa keenya isa kabajameedha.
Tole egaa obbo Balaayi mee amma immoo gara maatii keessanitti isin haa deebisu. Jalqaba irratti kaafnee jirra ijoollee amma akka qabdanii garuu jireenya furaa isaanii dhugumaan maal fakkaata? Warra isin duuba ka'anidha moo kanneen kaasuu barbaan tajaajila furaa kanarratti dhugumaan yeroo keessan guutuu jechuun danda'ama tajaajila irra jirtanii. Kanaaf immoo gaheen daa'imman keessanis haadha warraa keessanis akka jiru shakkiin qabnu. Maal fakkaatan ijoolleen keessanoo jireenya furaa irratti akkam jiru? Mee dhimma kana nu kaasaa. Maatii keessatti keessumattuu haadhi manaa keenya baay'ee gaariidha. Ishiin baay'ee nu gargaarti. Wanna tajaajila mana kiristaanaadhaaf yeroo kamiyyuu nan deemaa hoon jedhe wanni dhoowwitu hin jiru. Sa'aatii barbaadde hoon deebi'es isa turtee wanna naan jettu hin jiru. Sirumaa'uu tajaajiluudhaaf wanna na barbaachisu jiraanna na gargaarti malee gama kanaan rakkoon kan nu qunname hin jiru jechuudha. Ishiinis amma danda'amaa ta'etti hojii tokkollee dhufteetti asittis mana kiristaanaa ta'us hin gargaarti jechuudha. Hojii keessumattuu tokko yeroo sagantaan jiru yeroo sana asitti wanni hojjetamu hoo jiraate ishiinis wajjumaan hojjechaatiin gargaarti jechuudha. Ijoolleenis daa'imummaarraa calqabeet asuma mana barumsaa sanbataa Gabreelitti kan baratanii booda irrattis gara yuunivarsiitii Seeree Doomaan gibbii gubaa'eettis achittis tajaajilaa turan jechuudha. Amma lamaan hojiirra jiranii lamaan immoo yuunivarsiitii eebbifamaniitti mana jiranii jechuudha. Tokkichi amma daaqoniidha. Inni daaqonummaa akka fudhatu kan hin godhe ani tajaajilaa keessatti hiriyoonni kiyyaa tokko daaqoniidha tokkos gara lubummaattis ce'aniiru. Garuu otoo anis hoo xiqqaatellee daaqoni otoo hin ta'edhee baay'ee natti dhagahamayyuu anillee hoo taa'uun baadhee atliist ilmi kiyya tokkichillee otoo daaqonii ta'edhee tanaan inni akka baratuun taasise barateet Dabra Libaanos gadaamii bu'ee achi daaqonummaa fudhateera jechuudha. Kaan dursaniitiin gara hojiitti kan galanii intalli amma isaanii jechuudha xiqqishoon ishiin baay'ee tajaajila irratti turte jechuudha. Yuunivarsiitiillee gibbii gubaa'ee baay'ee tajaajilaa turte ammas gaariidha ishiin ejjennoon qabdu baay'ee gaariidha. Mee dhimma dhagee tokko isiniif haa kaasu. Obbo Balaayi koorsii ni kennitu barattootaaf. Yeroo ijoolleedhaaf barsiisaan koorsii ramadamee obbo Balaayiitu barsiisa koorsii kana gaafa jedhaman dhugumaan ijoolleen koorsii san fudhatan keessi isaanis alli isaanis gammachuun ifaanuun jedhan. Maal ijjitiin isaa obbo Balaayi? Kuni akkuma duratti siin jedhe anis kan hin baradhee keessumattuu abbaa warqina maggaa ministeera abbaa warqina kan jedhaman isaan jireenyaanis kan nu barsiisan. Afaaniin qofa otoo hin ta'in jireenyaanis kan nu barsiisan isaan kan nu barsiisan just beekumsaafi miti. Jireenyaan akka hiiknuufi kan nu barsiisan. Kanaaf anis yeroon barsiisu ijoolleen beekumsaaf otoo hin ta'in gara jireenyaatti akka jijjiiran waan ta'eef haala saniin kan isaan barsiisu. Malee koorsii barsiisneet qorumsi wanni godhee qabxii ammana argatteetta yookaan immoo ammana argatteetta jechuudhaaf miti kaayyoon kiyyas yeroon barsiisu. Jireenya isaan keessatti akka calaqqisan akka jireenya hafuura isaanii guddisuu danda'u akkasitti kan hin barsiisu. Nasuguta jedhee tanaan sossobee tanaan gargaarsisoo barbaadee gargaarsee tanaan irra deebi'ee akka halaaksaniin waan hin barsiisuuf ta'uu danda'a. Malee wanni addaa ani waan isaaniif barsiisuu jiraate natti fakkaatu. Guddaa galatoomaa obbo Balaayi. Egaa kiristaanni tokko ammoo fedheessaa jiraatu bara kennamteef tana keessatti Waaqayyoon tajaajilee dhumarratti fooniif dhiiga isaa nyaatee dhugee mootummaa isaa dhaaluudhaaf uumame. Kanaaf obbo Balaayi dhugumaan tajaajilaa mana kiristaanaati. Sirnoota iccitii irratti hirmaachuu irratti maal fakkaatan? Ijoolleen keessan isinoo akkamiin jirtan? Kana wal qabateet keessumattuu ijoolleen lamaan booda irratti kan dhalatan nuumuma wajjin waan guddataniif daa'imummaarra calqabaniit kana iccitii kana adda bahanii hin beekan kanumaan guddatan jechuudha. Nuyis yeroo calqabnu kanumaan waan ta'eef amma ammaatti hoo xiqqaate waggaatti yeroo 2 yeroo 3 iccitii kana hin hirmaanna jechuudha. Maaliifii kanaan ala ta'uun miidhaa guddaa waan qabuuf jechuudha. Innaa amma ta'ee hirmaannaan keenya baay'ee gaariidha jedhamu baatullee amma ta'ee qabna jechuudhaaf danda'a jechuudha. Egaa
hundi keenyaa kan hawwinu kan barbaannu kana garuu gochuudhaaf wanti nu dhoogge tokkumas osoo hin jirre barsiisni mana kiristaanaas osoo duubatti nu harkaa maqne koottaa ganamaa galgala dhiigaa foolii Yesuus Kiristoos fudhadhaa osoo nun jettu nuti garuu namootuma dhageenyee dabarru taanee jirra. Isin kana keessaa baatanii dhugumaan yoo xiqqaate waggaatti qixa kana abbaa hafuuraa keessan yookaan abbaa gaabbii keessan wajjin dhimma kana dudubbattanii kana gochuun xinnaa miti. Namoonni isin fakkaattan hedduun isaanis dhugumaan isin arganii isin raayis jireenyaan akka baratan homaa shakkii hin qabnu. Bobalaayi mee gara jireenya hawaasummaa keessanitti isin adeebisnu. Egaa kiristaanni tokko tajaajilaadha, hojjetaadhas, jireenya hawaasummaas akka nama kamiittuu hin qaba. Obbo Balaayi jireenya hawaasummaa isaaniitiin maal fakkaatu? Obbo Balaayi nama akkamiiti hawaasa isaanii keessatti? Mee isa nu kaasaa? Jireenya hawaasa keessattis hirmaannaan kiyya homaan jedhu keessumattuu amma ati mana kiristaanaatti yeroo tajaajiltu hawaasa keessattis namoonni baay'ee koreen wayii yeroo barbaadamu achitti si filatanii achittis kana ta'e si jedhanitti barbaadan. Kanaaf gama kanaan xinnoo ishee hin baay'ata. Fakkeenyaaf iddiriin jiraachuu danda'a. Kana keessatti achittis akka hirmaattu godhan. Yookaan immoo gooxiidhaan yookaan immoo garee misoomaa kan jedhamu immoo jira gandaan kan ijaaramu jechuudha. Achittis yookaan barreessaa ta'e yookaan durataa ta'e kan jedhutu jira. Innaa bifa kanaan yeroo laallu hirmaachuunis dirqama nan hirmaadha jechuudha. Fakkeenyaaf garee misoomaa keessatti barreessaadha. Diriir immoo jira isarrattis immoo qabeenya kutaa qabeenyaati. Innaa bifa adda addaatiin nan hirmaadha. Dirqamas waan ta'eef nan hirmaadha. Darbee hin jira garuu ani baay'ee hojii ulfaata kan ta'u araarsuu irratti jaarsummaa irratti yeroo baay'ee waan ijaarsa ta'ee otoo hin ta'in namoonni baay'ee keessumattuu yeroo araaramuudhaafis barbaadamu yookaan jaarsummaadhaafis yeroo barbaadamu nan hirmaadha. Garuu tajaajila guddaa rakkisaa akka kiyyaatti kan ilaale jaarsummaadha. Hojiin isaa gaariidha. Garuu jaarsummaa keessatti namoonni ol lolanii isaan araarsuudhaaf yookaan immoo dhirsaaf niitis ta'uu danda'an isaan araarsuudhaaf baay'ee rakkisaadha. Namni balleessaa ta'e balleessaa isaa fudhachuudhaaf baay'ee rakkisaadha. Innaa kanaaf tajaajila gaarii ta'e otoo jiru garuu baay'ee rakkisaa ta'uusaa hubadheera yeruma gabaabaa kana keessatti jechuudha. Guddaa galatoomaa Obbo Balaayi. Mee bara tokkotti isin adeebisu yeroo cidha keessan yookaan gaa'ila keessan taasiftan maaltu uumame? Akkamiin keessa dabartanoo? Dhugumaan abdiin isin Waaqayyo irraa qabdan yeroo sanitti maal fakkaata? Mee yeroo san nu yaadachiisaa? Haati kiyyaa molokseedha. Yeroo sargii keenya samuuna san jechuudha baay'ee dhukkubsatanii turanii. Sirumaa'uu bakka isaaniin du'anii sargiiniif immoo boo'icha akkamitti waliin taa'edheet ollaan baay'ee cinqamaa ture. Innaa sargiin keenya gaafa sanbataa ta'eet gaafa roobii baay'ee dhukkubsataniit namoonnis gandaa achuma toora san jiran waamamaniit achuma turanii ani immoo ganama mana kiristaanaa dhufee tanan kidaanii geessee tanan kan hin deebi'u booda mana kiristaanaa gahee tanan yeroo hin deebi'u ollaan kiyyaa tokkichi karaa irratti dhufeet nan argadhe jechuudha. Na waamuudhaaf dhufe jechuudha. Baay'ee waan dhukkubsataniif at least almost du'aniiru jechuudhaaf akkasitti sodaatan jechuudha. Kanaaf maali eessa deemtan jedhee naa isa waamuudhaaf iyyuu dhufaatiin jiraanis jedhee tanaan wajjumaan gara manaatti deebine marsaniiti obboleettiin tiyyaa jirtiyyuu hin bu'an. Maaliin jedheen baay'ee dhukkubsataniiru naan jedhan. Naa obboleessa keetis waamii naan jedhan inni gara gabra gurraacha achitti barsiisadha. Waamii naan jedhan. Otoo hin du'in artisti akka dhaqqabuuf hidhameeti. Iwwaamuun jedheen. Iwwaamu ani keessi kiyya durumaanuu baay'ee Waaqayyoo kadhachaan ture. Waa lama yeroo tokkotti akkasitti hin godhamu. Asitti haati keenya du'aniit boo'icha asitti immoo sargii ta'eet wannan bira akkasitti akkam ta'a. Kana garuu ati hin gootu jedhee tanan akkasitti Waaqayyoo wajjin akkasitti kadhachaan ture. Innaa sammuu kiyyaas kan jiru kana hin ta'u jedhee tanan akkasitti abdiin qabaayyu. Dhugumaa anis isas hin waamne
waaqayyoo fedhii isaa hayyama isaa ta'eet isaanis fayyaniit yaa'u gaafa sarki keenyas fayyaa ta'anii dabarsanii booda haadha mana kiyyaas maqaa yeroo moggaasan Alamaayyoo jedhanii maqaa moggaasaniif jechuudha. Innaa kanaayyuu rakkoon ture. Obbo Filaay guddaa galatooma nutis gaafii keenya irraa xumuruuf deemna. Garuu dhumarratti barnootaaf ilaalchisiin qabdaan adda akka ta'e dhageenya jirra. Dhugumaan barattoota yuunivarsiitiitti mooraa barnoota gibbii gubaa'ee isa jennuun kana hirmaataniif dhaamsisiin qabdan yookaan warroota umriidhaan isin fakkaatan maal gorsitu maal dhaamtuuf kanaan qophii keenya irraa raawwannu. Kanarratti ani ijoollee keessumattuu gibbii gubaa'eedhaaf akka koorsii keessatti kan hin barsiisu kan hin kaasu maali duri carraa kanaa hin jiru ture yeroo kolleejjii yuunivarsiitii barannu waa'ee amantaa haalli itti beeknu carraan gonkumaa hin jiru. Amma mana barumsaa sanbataa iddoo baay'eetu jira. Gibbii gubaa'eetis barachuudhaafis carraan baay'eetu jira. Kana fayyadamanii otoo baratanii jedhan carraan kun sin darbuun qabu sirriitti barachuu qabdanii. Ani carraa kana waan hin arganneef atleast wanta baay'ee amma otoon akka keessan ijoollee ta'ee ture baay'een baradha jedhetanan akkasitti isaanitti hima. Daaqoonillee ta'uudhaaf amma waan hin dandeenyeef atleast daa'imni kiyya daaqoonii akka ta'u kan hin godhe carraa kana waan hin turreefi jedhetanan yaada akkasiin dabarsaa ture. Kanaaf ammas ijoollummaadhaan gara mana barumsaatti kan deemaa jiran gibbii gubaa'ee kan jiran akka kiyyaas nama guddaadhaafis gara mana kiristaanaatti dhufuun baay'ee gaariidha. Yaa'u hojii keenya keessatti yeroo addunyaa kanatti yeroo jirru tajaajila irraa fagaachuun miidhaa guddaa akka qabu ana ofii kiyyaa yaa'u wanni hubadhee jira jechuudha. Kaan garuu yaa'u namni addunyaa keessa yeroo jiru fedhii baay'ee waan qabuuf fedhii san guuttachuudhaaf halkanis guyyaa kan itti deemudha. Wannuma barbaade yaa hojjetu fedhiin keenya immoo hin guutamee dhameeti yaaddamu siruma. Hoo jiraates fedhiin baay'ee hoo jiraates dhiisaniiti. Hoo ta'een ala tajaajila keenya dhiisneet garasumatti kan deemnu taanaan kun immoo yaa'u lubbuudhaafis wanni gaariin taaneefis fakkeenyummaa keenyas kan balleessu waan ta'eef yaa'u kanaafis tajaajila keenyaafis yeroo kennu murteessaadha jechuudha. Murteessaadha. Sanis ni nafu. Hojiin addunyaatis hojiin waajjira keenyaatis hin hafu garuu kunis hafuurra hin jiraatu. Yeroon jira. Yeroo haalli itti fayyadamaa yeroo keenyaatti malee rakkoon yeroo mana kiristaanaatti tajaajilu hin dhabamu siruma. Guyyaa sanbataa tajaajiluu dandeenya. Ganamaas dhufnee yoo dhufnee tajaajiluu dandeenya. Gara galgalaas yoo dhufnee tajaajiluu dandeenya. Sa'aatii kana hundumaa garuu yaa'u hojii keenyaaf yookaan immoo hojii fooniidhaaf jennee kan wanni jennu taanaan inni yaa'u lubbuu keenya miidhuu hojii tajaajila hafuuraa keenyas miidhuu waan ta'eef kanarraa deebi'aniit yaa'u tajaajilaafis yeroo kennan gaarra caala gaariidha. Manni kiristaanaa keenya baay'ee nu barbaaddi. Abdii kan nu gootus nuuma waan ta'eef yeroo kennineet gara tajaajilaatti otoo dhufnee hundumtu keenyatu tajaajillee gaariidha yaada jedhuun qabaane. Guddaa galatoomaa obbo Balaayee. Egaa hordoftoota keenya turtiin nuti obbo Balaayee Zannabaa wajjin taasifne kana gammaa hordoftan fakkaata. Dhugumaan jireenya isaaniirraa waa akka barattan homaa shakkiin qabu. Torban yeroo ol fakkaatutti keessummaa biraa qabadhee kan wal agarru ta'a. Hamma torbanitti torban milkii isiniif haa ta'u. Nagaarra nuuf tura.